Obboleeytii too tan islaamaa wallaahi waan takkaan si yaadachiifadha Rabbiin fayyaa guddoo sii kanne gartee wafii anfusikum afalaa tubsiruun jedha Rabbiin rifeensa sii kanne qaama sii kanne sheeppii bareedduu sii kanne akka salbaaciif hin godhin Rabbi sodaadhu Ta'aa kee waraabdee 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 alama irratti hin baasin. Wallaahi Rabbiin waan uume keessaa walaqad karramnaa banii aadama waxmalnaahum fil barri warazaqnaahum min axxayyibaati wafaddalnaahum alaa kathiirin mimman khalaqnaa tafdiilaa jedha. Sitti kakate si bareeche. Wallaahi silaa ceybuma takka qaama kanarraa qabaatte wallaahi hin sattaratta hin argisiiftu. TikTok irraa hin dhuftu fuuluma kanarraa silaa irra waa qabaatte Hin dhokeeffatta ilma namaarraa. Rabbiin waan sii kenne isaa beeka. Irraa dhokochuu hin dandeessu. Rifeensa bareedaa sii kenne. Silaa rifeensi kee arra gartee fokkotaa eybii mataa kee keessaa waa qabaate. Qaamni kee ta'aan kee sheeppii hundarraa rakkina qabaatte. Wallaahi sirra dhuftee akkasi viidiyoo keessee sheer gottee hudduu argisiisaa, duuba agarsiisaa, bita agarsiisaa, kallattii jahan gubbaa agarsiisaa, jala gartee argisiisaa, bita argisiisaa, mirga argisiisaa, dura argisiisaa, duuba argisiisaa. Wallaahi hin jettu. Rabbiin sodaadhu. Rabbiin ibidda jahannam keessa gara sin gaggalchin. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala gartee baddalnaahum juluudan gartee qaama isaanii gogaa isaanii guyyaa qiyaamaadhaa nama gartee akka nama haniida affeeluu itti nama jijjiirti malaayikaan. Kanan dandeessu maartu gartee ibidda irratti isin obsisiise? Qullaa deema shaffanadha, akka dubartii islaamaa ta'a. Wallaahi dubartiin gartee hijaaba qabduu fi hin qabne wal qixaa miti. Obboleettii too, Rabbii samiirraa uffata sii file uf sattari. Geema adda addaa jettee asirratti gartee TikTok irratti gartee waan agarte hin hojjetin. Wallaahi jiruun addunyaa gabaabtu. Nabiyyoonni hin jiran irraa deeman. Obboleettii too, wallaahi nabiyyoonni, ilmaan isaanii, maatiin isaanii, ummahaatul mu'miniin hundi isaanii hin jiran, sahaboonni illeen akkasuma deemuuf deessa. Guyyaa si qabe Rabbiin, inna baxsha rabbika la shadiid, qabaan Rabbii keetii jaba, inna rabbaka labir mirsaad, Rabbiin kee riphisee si eegu jira. Yeroo sii kenne yoo si qabe wallaahi si gadi lakkisu. Taa'i gart taa'i aannan ofumaa jina dhugi jedhani. Rabbi sodaadhaa bakka jirtanii social media irrattis biyyattis islaama turre biyya gartee ambaa dheynuus social media keessa irrattis islaamaa taanu. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Rabbiin uf gubba sodaadha, kallatti hunda Rabbiin uf gubba sodaadha, akka nama amantii hin qabne hin ta'ina. Wassalaamu alaikum.